Naaf dhumate. Afachuu bilbilli kee teessoo Charnat beekuu hin danda'u? Hundumtuu sobadha. Teessoon isaas kan sobaati. Nu sobeera. Salphachuu kooti. Warran harkaa fuudhee maalin jedhaan? Hiriyaan kooyyuu qarshii umurii isaa guutuu kuufateedha bar kan kaffale. Nan kaffale yoon jedhes qarshii homaa hin qabu. Maarree akkam goona ree? Anas kan na dhiphise isadha. Kanaafuu dhugaa isaa dubbattee wanta dhufu hundumaa fudhachuu qabda. Maal jedheen abbaatti hima? Ija isaa akkamittan ilaala? Masfiniinoo lamaan isaaniiyyuu amma dhaabbiitti na qalu. Eenyuyyuu narkaa miliquu hin danda'u. Qarshii koo akka deebistuuf sakandii 5 siif kenneera. 1, 2, 3. Otoo hin hubatin na ajjeesuufi? 4, Na dhageessa mitee amma oduu kee hin taane kana dhaga'uudhaaf yeroo hin qabu. Yoo qarshii koo deebisuu hin dandeenye Charannat bira na geessi. Eessa jira? Eessa akka jiru hin beeku. Intala kootiin siin kakadha. Iddoo baay'ee barbaadeenin ture. Salamoon ati amma qoosaa jirta. Otoon eeyyamsiisiin itti buuteetta. Yeroo beeku siif dhuma. Kanaafuu as turuun narra hin jiru. Jechuun? Naannoo kanaa baduun qaba. Garamitti? Eessuma koo bira. Eessuma keessa kam?